Waan si ajaa'ibu keessa jireenya koo keessatti dhaaba siyaasaa wayii keessatti galmaa'ee maqaan koo barreeffamee hin beeku. Miseensa taatee beektu. Dhaaba siyaasaa kam keessatti siyaasa tokkittii qabna. Oromummaa. Garuu gaafa televizyiinii Oromiyaa irraa argatamnu bar Keeniyaatti leenjii dhufanii abbaa wadadanii nu argatan. Waggaa meeqa hojjette achi keessa? Waggaa 5 hanga 6 jaanatti fakkaata. Achi keessaa immoo ari'atamtan. Maaf ari'atamtanii? Meeqan keessan turtan gaafas kan ari'atamtan? Caffee Oromiyaatu boruu yaa'ii gaggeessa. Waa'ee maaster pilaanii murteessuudhaaf. Galgala isaa garuu dhimma irratti haasa'antu ture. Dhimma boruu mirkaneessuuf galgala kana bilcheessu. Waa'ee maaster pilaanii. Waa'ee maaster pilaanii. Sana numiti kan dhaqe. Oduu sana gabaasuu kan dhaqe yoo hin gidaati. Maal jedhuu maaster pilaanii hojiirra akka ooluu qabu. Boruu caffee irratti haasa'uun akka hin barbaachifne edda kana bilcheessanii fixanii boruu labsiidhaaf. Labsuma. Taakkalaa fi mootummaa maqaasaa lakkii isaanis ijjannoodhaan didan otoo hin taane nuyi iddoo kana kan teenyuuf Oromoon nu filateeti. Oromoon waan nu filateef immoo waan hunda murteessuu hin dandeenyu dhimma maaster pilaanii Oromoon irratti mari'atee sadarkaa dhumaa guutuun Oromiyaa irratti mari'atee yoo irratti waliigalee maaster pilaaniin dhuguma pilaanii qindoomina magaalaati magaalaa keenya guddisa jedhee yoo Oromoon fudhate hin fudhannu. Yoo Oromoon hin barbaadu garuu nuti hin barbaannu waan jedhu. Dubbichi hin jabaatee sana booda qobaatti leenjitanii ijoolleen kun OBN balleessuuf deemanii jedhanii waanuma nuti hin beekne waanuma nuti yaadne xaxanii fidanii karuma gubbaatti waan si dhibu gaafa dhufnu konkolaataa kan tajaajila hojjettootaa yaabbannee dhufne kan OBN gaafa dhufu humni addaa Oromiyaa kun gara 60 ta'a karatti akkatti marsee jira. Kan argatame immoo ana qofa warra kaan hin argatamne. Namni kana ana margaan gaasu tokkitti qaban jedhe. Kabajaadhaan argatamte. Maal kabaja jechaan ana tokkitti namni kana baay'ee moo maani waan taddaa sarvisii keessa taa'ee gadi ilaalee yaa anaa oo nan bu'a moo hin bu'u namni na jaalatu jiras keessa namni na jibbus jira. Hojjettoonni bu'anii haaseenanii han dhumarraan bu'a. Dhumarra bu'eetan deebi'a yoo na qabanis na qabanii adeemu. Hojjaan kee moodheedhaadha keessaa arguu danda'u. Nan mul'adha. Achi jedhiin garaan koo tokko immoo wallolee maal jedha beektaa? Ka'ii dura bu'ee ka'eetu man dura qajeelu. Hojjetaa dura caccabsadhee akkatti darbee fuuldura kee markaanaan jedhamu. Lammaffaa dallaa kan akkan seennee dhamteetta naan jedhe. Tolee dheetan akkana qajeele. Achi birraa lagasaa ani suufiffadheen jira. Akkuma kana. Birraan immoo oduu wayii hojjechuuf deema inni suufiffatee jira. Ayyaana cimdeessaas akkasuma suufiffatee jira. Isaan immoo nattaananiituma bu'an. Birraa lagasaa goracheedhe. Innis hin seenuu ayyaana cimdeessaa gorachis gara kootti dabalu namni himin bu'aa warra kan sagantaa'amee seenaa garuma kootti dabalan. Achi amma nan gammade. Qofaa koomiteette. Iyyee sagalee qabda 2-3 yoo taate waan si ajaa'ibu. Uummata hundaa kana keessaa qofaa gaafa taatu maraataa obseeta. Dubara keessaa kan nu biratti hafe immoo inni faana argate immoo obsee kaasa'u. Obsee kaasa'u. Mucaan kun mucaa dambi dawlooti mucaa jabduu. Faanaa keessatti. Faanaa keessatti. Obseen maal gooti gaafuma buutu gara isaanii dhiiftee gara keenyatti deemte. Barteetti si gara. Ani hin beeku. Ishiin lakki maaliif akka gara kootti deemte obseennaan maaliin inni dhimmi isaa hidhees gaafachuufanii. Obsee kaasa'uun si jedhee gore. Achuma ture. Achiin gallee sana booda gara manaan deeme. Kun natti bilbila margaa oo sitti dabalameedha. Tole nan galmeeffadhe. Tokko immoo bilbilaan. Otum jennu nama 16.